بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد، على نبيه الصادق الأمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فقد قال الله تعالى، رب قدان هقان دبته قرتي دبا قرآن إساء خيسته هقان دبته مال جاينان: إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا. إنا أرسلنا إليكم، nutiin kun gartee dhugaa gartee erginee jirraa gara keessanitti رسولا ergaa شاهدا gartee kan ragaa isinitti bahu عليكم gartee شاهدا عليكم kan ragaa isinirratti bahu كما أرسلنا إلى فرعون رسولا، akkuma erginee jirrutti gartee gara Fir'aawnatti gartee akkuma ergaa erginee jirrutti gara keessanitti illee erginee jirra. فعصى فرعون رسولا، Fir'aawni gartee ergaadhaan buluu didee jala deemuu didee jechuudha. فأخذناه أخذا وبيلا، nuti isa qabnee jirraa jaa. Rabbiin keenya guddaan hoggaa dubbatu qabaa cimtuu gartee kan taate isa qabnee jirraa jaa jechuudha. Warra gartee ergaa ofii jala deemee gartee najaa bahu Rabbi nu haa godhu. Maal jaannaan duba gartee kitaabu tawhiid keessatti hoggaa nu dubbatamu: إن الله خلقنا، Rabbiin nu khallaqee jira. Waa akkatti nu khallaqee nu hin dhiifne. ورزقنا، nu razzaqee jira. Waan nuti nyaannu wajjin akkanumatti akkatti gartee nu razzaqee jira jechuudha. ولم يتركنا، akkatti waa gartee duba nu hin dhiifne. Gartee هملا، hadiyyoo keessatti akkanumatti nu uumee nu nyaachisee akkanumatti deemaa jee nu hin dhiifne. هملا، dirree keessatti akkanumatti nu hin dhiifne. بل أرسل إلينا، dhugaa ergee jira gartee duuba gara keenyatti رسولا ergaa ergee jira jaa jechuu. Rabbiin keenya warra ergaa tole jedhu Rabbi nu haa godhu. Hayya, فمن أطاعه، namni isa tole je'ee ergaa ofiisa namni tole je'ee دخل الجنة، jannata seenaa. ومن عصاه، namni isa tole jechuu didee دخل النار، ibidda seenaa jaa. Warra isa tole jee jannata seenu san Rabbi nu haa godhu. Ee, warra akkasitti walirraa milkaa'u san Rabbi nu haa godhu. Sheemzaa fi sheemmoo akka dirilleen gala kaanii warra gartee akkasumatti wal jajjabeessu san Rabbi nu haa godhu. Isaaniinillee warra gartee milkiin adda bahu Rabbi nu haa godhu. Ganda gartee khayritti Rabbi isaanillee nagaa Rabbi haa galchu jechuu. Maal jaa jennaan ammallee Rabbiin gartee duuba aayata biraa keessatti hoggaanuu dubbatu, suuratul jinni keessatti hoggaanuu dubbatu: وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا jaa jechuu. Rabbiin keenya masaajida wanni jedhamu hundinuu gartee duba kan Rabbiiti. Akka hin yaammanne مع الله أحدا، Rabbii walii waa tokkollee akka hin yaammanne jaa jechuu. Rabbitti akka hin qindeessine jechuudha. Warra Rabbitti qindeessurraa najaa beesa Rabbi du'aa nu haa godhu. Karaa gartee duba kitaabittoo keessatti hoggaanuu dubbatu maal jaannaan: أن الله، ربي لا يرضى، hin jaalatu أن يشرك، gartee isatti qindeessuu معه، isa waliin في عبادته، ibaadaa isaa keessatti أحدا، waa tokkollee. Hoggaa ibaadaa gootu Rabbumaaf jecha gartee ibaadaa godhu jechuudha. Kanama biraa isatti qindeessite itti Rabbitti na dhaleessan kan jennetti jechuudha. Rabbumaaf bichaaf sujuuda godhudha jechuudha. Warra akka isa Rabbi nu haa godhu. لا ملكا مقربا، osoo malaayikaa akkaamis dhaluu sanillee osoo taate, malaayikaa akkatti gartee duba ibaadaa godhan sanillee osoo taate, Rabbiin hin jaalatu jechuu isatti qindeessu. ولا نبيا مرسلا، osoo nabiyyoota ergamtoota sanillee taate, Rabbiin waa hin jaalatu isatti qindeessu san. Qindeessuun tun jibbamtu jechuudha. Warra gartee duuba Rabbitti qindeessu Rabbi nu hin godhini. Warra gartee Rabbi dhugaan haala kanaan dalagatee argatu san Rabbi nu haa godhu. Eeyyoon isinitti dheeressellee afootu naa jaadha. وآخر دعوتي أن الحمد لله رب العالمين.